Abeelin fudhattee guddisuu eegalte. Kan hin amanamne jaalala haadhaa fi mucaa. Jaalala tilmaamuu hin dandeenye. Abeel ilaaltu ija isheeti. Waan hundaa achi gattee dhiistee jireenyi ishii Abeel qofa ta'e. Ilmi namaa ragaa ba'uu kan hin dandeenye jaalala haadhaa fi mucaa argine. Abeel mucaa Roomaan isa jaalatamaa ta'e. Solomeen Yoonaasin qabattee eessa akka ishiin deemte achi buuteen dhibe. Haati koo rakkina meeqa akka ishiin argite hin beektu. Osoo attasii bashannantu haati koo gidiraa asii argaa turte. Bifa isheen natti bareedaadha jette. Osoo anaaf dhamaatu bade. Gurraachofte. Cilee taate. Kolfi isheen itti mootamteef sun ana mucaa isheef jecha jalaa bade. Gidiraa ishee argite.